qarshii koodhaan cidha gaggeeffate. Ani maqaan koo AS hin jedhama. Kanan eladheetti guddadhe giddugala Oromiyaa keessatti yeroo ta'u umriin koo barnootaaf yeroo ga'ullee maatiin koo gara mana barnootaatti na erganiiru. Yeroon kutaa 7ffaa baradhu dargaggeessi barnootaaf baadiyyaarraa dhufee magaala keenya keessatti baratu tokko naannoo keenyaa mana kireeffateera. Hiriyoota isaa waliin yeroo deemu inni namatti dubbatu. Hiriyoonni isaa kaan garuu jechoota garaagaraatiin darbaa nama dhowwu. Yeroo kanatti ani keessa kootii namni kun amala qabaachuu mala jedheen, yeroo hiriyoonni isaa hiriyoota koo qoccolan ani immoo dhaabbadheen ija isaa keessa ilaala ture. Yeroo sanatti ija keessallee na ilaaluu sodaata ture. Haala kanaan anis otootti siqeen gaafatiin innillee guyyaa tokkoo footoo nan dubbisiin qorumsa kutaa 10ffaa xumuree kutaa 11ffaa magaala gara biraatti barachuuf imala isaani taasisa. Haala kana gidduutti kan yeroo na waliin jiru bilbila koo barbaadee kan narraan fudhanne erga na biraa deemee booda bilbila koo hiriyoota kiyyaarraa fudhatee akkana jaallatu natti hime. Anillee baay'ee seegaa akkan turee fi torban hiriyoonni isaa nutti qoosu jalqaban irraa kaasee qalbii koo keessa akkan ture erga nimee fi booda waggaatti si'a takkaa qofa wal argaa hariiroo jaalalaa keenya bilbilaan dabarsu eegalle. Erga kanaas inni barnoota isaa kutaa 12ffaallee xumuree yuunivarsiitii Jimmaatti barachuun jalqaba. Haala kanaanis barnoota koo kutaa 10ffaa barachuu yeroon jalqabu ollaa kiyyaa fintoliiniitii manan buna dhuguuf seenetti gudeedameen dargaggeessi na gudeede maatii kiyyattatoonimiin magaala maatii koo keessaa na baasee gara baha Oromiyaatti barnoota koorraallee adda na kutee na fudhatee bada. Dargaggeessa kana waliin kana duratti hariiroo jaalalaas haa ta'u iyyaafannaa waliin qabnu. Haala kanaan dirqiidhaan erga na fudhatee booda naannoo waggaa tokko haala ulfaataan erga waliin jiraannee hundaafuu maaltu ta'aatii jaarsi gara maatii kootti ergamee araarri maatii lamaan gidduutti bu'ee niikaan nuuf hidhamee haadha manaaf abbaa manaa waliif taane. Haati manaa fi abbaa manaa siree tokko irra ciisuun isaanii waan hin oolledhaatii halkan abjuu kootti ani dargaggeessa akkamiin jaalladhu yuunivarsiitii Jimmaa baratu nan waama. Yeroo abbaan manaan koo dhaga'u na rukuchuuf yookiin immoo dhiibbaan irratti geessisuuf kaawwatoo hin taane wadaroo qabatee hinaaffaadhaan of ajjeesuutti fiiga. Harmee isaattillee mucaan keessan akkana of gochaa jira. Booddee lubbuun isaa harka isaatii yoo dabarte ishee tokko kana godhe akkanaan hin jenne jedheen si'a baay'eetti iyyaafadhe. Hinaaffaansaa kana kan jedhamu miti. Erga kanaa waggaa tokkoof muraasa erga waliin jiraannee booda maatiinsaa hojii kennanii fi magaalaa sallaa keessa akka jiraatu ni taasisu. Yeroo kanatti anis barnoota kolleejii jiirsifadheen barachuun eegale. Haa ta'utii garuu bultiin kun naaf akka hin malle kan hubatan maatiin koo abbaan manaan keellee ijoolleedha. Inni barnoota haa baratu, ati immoo biyya hambaa deemiifi dalagadhu lafas ta'e mana bitadhaatii hanga baratee eebbifamutti waa hunda qixeeffattu jechuun qarshiin itti imalu reenaaf kennu. Yeroo kanatti abbaa manaa koo kana barnootatti deebi seen prosesii biyya hambaa jalqabeen rabbi na gargaaree imala koo nan taasise. Manni na ga'e anaaf gaariin turre. Deemeen hanga baatii ja'aatti mindaa koo naaf kanfalu yeroo didan obboleettii kiyyaa hangafaa bultii biyya hambaatti jaarratti bira dhaqeen dalagaa naa barbaadanii jiraachuun eegale. Haala kanaan jabaadheen abbaa manaa kiyyallee gargaareen barsiifachaa jireenya kiyya dhiibbachaa otoo hin jiru qarshiin baatiin harka koorraa naa hafuu hin dida. Gama tokkoon harmeen koo baay'ee dhukkubsatti. Gama gara biraatiin immoo abbaan manaan koo qarshii hedduu na gaafata. Baatiidhaan miindaa argadhus miindaan kiyyaa na ga'uu dadhabee darbeen obboleettii koo fi hiriyoota koo irraa liqeeffadha. Haala kanaan otoo hin jiraadhu eebbi abbaa manaa koo ni gaha. Yeroo kanatti illee qarshii harkaa waan hin qabneef liqeeffadheen
qarshee eebbaa ergee fi akka yaada kootti yeroo eebbasaa biyyatti galee eebbisiisuun karoora koo keessa turus haa ta'utii garuu harka qullaa gara biyyaatti galuun waan baay'ee natti ulfaateef nan hafe. Eebbifamee baatiiwwan muraasa akkuma xumureen abbaan manaan koo baay'ee akkasa dhukkube natti dubbate. Anis naheen mana yaalaa deemeeroon jedhu sobee mana yaalaa akka deeme natti hime. Erga kanaas maal rakkoon kee maal siin jedhanii jechuu yeroon gaafadhu cirrachi baay'een garaacha kee keessatti walitti tuulamee jira. Baqaqsanii operaasooniitiin malee fayyuu waan hin dandeenyeef riifaree gara hospitaala Adaamaatti siif ergina. Kun immoo qarshii 40,000 waan si gaafatuuf maal siifaa ta'uu naan jedhani jedhee anatti ni dubbata. Qarshii amma kanaa walirra kaawwadheen gara biyyaatti ergeen beeku. Toles haa badus maatiin kiyya kannaaf beekan abbaa manaa koodha. Isa dhabuu koorra jedheen ammas miindaan qabutti dabaleen obboleettii koorraa reyoota koorraa qarshii liqeeffadheen sanuu akka hin rakkanneef abbaa manaa kootiif qarshii kanan ergaafi. Erga harka isaa ga'ee kallacha naaf bilbilee tik jedhee akka handaaqqoo buphaa buusuuf kaakkistu daqiiqaa hedduuf natti kolfe. Anis maal taatee kolfitaa jedhee yeroon gaafadhu wantan kolfeef booddee sittin himaa jedhee erga naaf deebisee booda bilbila saarreen irraa cufee guyyaa mana yaalaa operaasooniin ta'a jedhee natti dubbate yeroo gaa'elaa isaa raawwatate. Anis ni du'a moo ni hafa jedheen yaaddoo operaasoonii yeroon gaafadhu suuraa haadha manaasaa yeroo gaa'elaa naaf erge. Erga kanaas jireenyi na jibbisiise. Diraamaan inni irratti raawwate sammuu kootiif boqonnaa na dhowwe. Waggaa dheeraadhaaf otoo maatii qabu gara biyyaatti galuu nan dhiise. Erga sanaas maatii koorraan ala kanaan booda nama tokkottu qarshii koo hin ergu jedheen liqii koorree erga ofirraa kanfaleen fixee booda walitti gudunfadheen miilli koo biyya na fidde biyyuma ormaa kana jiraachuun filadhe. Turtii naannoo waggoota muraasaa booda jaalalleen koo jalqabaa otoonni yuunivarsiitii Jimmaa baratu abbaan manaan kiyya na butee bilbila koo bakka inni argatee hin beekuutii biyya hambaa jiraachuu kiyya dhagahee maaliif hin galtinaan jechuun naaf bilbilu ni jalqaba. Inni erga walirraa adda baanii booda eebbifamee fuudhee daa'ima lamarree fudhatee jira. Anis rakkoo na mudate hundumaa tokko lamaan ergan ittiin booda jireenya gara fuulduraan jiraadhu abdii natti turuu jalqabe. Qorumsi dhala namaadhaaf waan haaraa waan hin taaneef wanta rabbi ittiin qoramta jedhee siif kenne injifannoodhaan ceetee dirree moo'icha rabbi siif kennetti dhaqqabuu qabda malee dhalli namaa wallaalaan dogongoraa fi booji'amaan jireenya koo keessatti kanan irratti raawwateera jettee ifa fuuldura kee jiruuf dukkanan kenniinii jechuun erga na jajjabeessee booda karaa toora sooshaal miidiyaallee haasoo keenya jabeessine. Har'allee anaaf inni walumaan haasa'aa jirra. Haati manaan isaa nu gidduutii tapha keenya hin beektu. Erga wal jaallanne irraatii jalqabee har'a waggaa 10 xumurreerra jaalallin isaaf qabu waan tokkollee hin jijjiiramne. Innillee akka na jaallatu natti hima. Egeree keenya murteessuun garuu baay'ee ulfaateera. Sababiin isaa haati manaan isaa dubartiima akka koodha. Jireenya qajeelaa fi mijataa ta'ee jiraachuu ni feeti. Haa ta'utii garuu akka uumama rabbii ganamaatti onneen jalqaba dargaggeessi kuni fudhate kan kiyya. Anaafillee onneen jalqaba onnee kiyya keessa seente kan isaati. Na buteetis malee abbaa manaa koo jaalala hanga bicuuyyuu hin qabu. Jaalallee koo jalqabaa yoon argadhe malee onneen koo waggaa 10 isa eewwatte kun waan tasgabbooftu natti hin fakkaatu. Haa ta'utii garuu akka inni naan jechaa jirutti haadha manaasaa lammataa yoon ta'e jireenya haadha manaasaa jalqabaa kan hin jeequ natti fakkaatee of sodaachaan jira. Yoon tarii gara biyyaatti galees sababa isaatti hin gala. Yoon hafees sababa isaatti nafa. Yaanni isin naaf qooddan jireenya koo baay'ee murteessaadha. Eenyullee deemii bultii lammaffaa ijaarradhu kan naan jedhu jira natti hin fakkaatu. Haa ta'utii garuu nama waggaa 10 jaallatan irraa fagaachuun baay'ee ulfaataadha. Seenaan jireenya koos bu'aa bayii
godan sayiddu qaba bakkatti midame bakkatti rukutame madai male bakkatti nara kalfadde inqabu meriyon ko malgochu akkan qabu yada keessan naf qoda anobbeletti keessan es saudi arabia ra ulfada nagatti galatoma ya waya ko folle ya waya ke tala ya sahiddi intatarare ya gara ko folle ya gara ke tala ya sahiddi Yoyya shama kamjirtu kabajamtota furduftota kopi Oromia 24 Nagaan jaalalli tokkumman bakka jirtan hundaatti hunda keessanii fi'atu jecha guyyaarraallee xalayaa obboleettiin keenyi AS Saudi Arabiyaarraa nuuf ergite isiniif dubbiseeniin ka'a akka isin irraa barattaniif hubannoo cimaarraa argattan homaa shakkii tokkollee hin qabu obboleettii keenya ergaa kee kana nuuf qooduu keetiif guddaa galatoomisiin jecha kabajamtoota furduftoonni qophii Oromia 24 yaada jajjabinaa obboleettii keenya deeggaruu danda'u Komenti jalatti akka qoodanii fi kabajaan isin gaafachaa qophiin sa'aatii kanaaf isiniif qabaddeen dhiyaatellee kanuma fakkaatti. Haga yoonaatti na dhaggeeffachaa kan turtaniitiif guddaa galatoomaa jechaa laayikii fi sheer gochuun illee akka na deeggartan kabajaan isiniin gaafadha. Akkanumallee namoonni chaanalii keenyaa faaraa taatan anaa dhufu kun Oromia 24 guyyaa guyyaatiin xalayaa jaalalaa fi seenaa jireenyaa nama barsiisuuf bashannansiisuu danda'u isiniif qabatte waan dhiyaattuuf isinillee sabiskiraayib gochuun maatii keenyaa erga taatanii booda xalayaa jaalalaa yookiin seenaa jireenyaa. Nama barsiisuu bashannansiisuu danda'u qabaattan karaa telegiraamii karaa lakkoofsa bilbilaakiyyaa duwwaa 97378564 naaf erguun irratti hirmaachuu ni dandeessu. Qopheessuuf qindeessuun isin waliin kanan ture ani gammachiis tashoomeeti. Qophii gara biraatiin guyyaa boreen ga'u walitti deebinutti bakka jirtan maraan turtii gaarii siinuuf nawwaa horaa bulaa.